Faatuma, Faatuma, silkii bira hin jirtu suusi sagaleen kee hin jiru. Sagaleen kan kee hin jira isiin hin bootti yoo tana. Hin boo'in, hin beeka akkasii hin boottu sii galee. Fatush, Fatush. Guys, maali beektan namni waloluun xuruu miti miidiyaa kana gubbatti. Saniif aan asirratti illee waan ishii dubbachuu hin barbaadu. Wanna laayivii irra fidee fillee dhugaa jirtu addaa baaftuufi. Faatuma! Faatuma! Abboo dubbadhu kaa kaase ishi. Ayyee kaase si. Okay, kaase miyuutii irraa. Yaa maal jette dubbadhu mee? Namatti waan ani haasawaa qofaan hin jiru lammaffaan immoo miidiyaa irratti waan akkan jedhee waan ani explain godhu hin jiru. Namni yoo waliin galee wajji jiraataa yoo waliin hin galeen immoo addaan deeman akka wanti galee. So kun immoo amma jiraa tokko haasawaan barbaadu. Ayyee. Kanaafuu wanni jiru wanni ati explain namaa godhuu qabdu maalidha? Wanni achi reef deemtee haasawwitu. Wanni ati explain namaa gootu hin jiru? Wanti ani explain godhu inni anaaf obboleessa. So ammanatti amma yoo maqaa isaallee hin dhayu inni maqaa kee dha'uu hin danda'amu mirga guutuu qaba. Ani immoo tokkoffaa ajandaa ta'uu hin barbaadu. Lammaffaa immoo namni yoo walii galee hojii ta'a. Yoo waliin hin galin immoo addaan deema. Ayyee. Kan yoo barbaadu. Miidiyaa irratti yoo jiraatu. Ayyee. Guys, akkuma dhageettan kana wanni isin jettullee kanumaa yookaan immoo waan addaa ta'eetiin inni miti. Ayyee nama Faatumaa wanni si gaafadhu uummata kana gubbatti. Yaa? Dhageettaa miti? Ayyee. Waan kana maraa asirrachuuf dhageeffadhu. Egalee? Kana booda. Yaa? Baariyyoo. Aminaa? Amiiraa? Amiiraa ta'e mana kiyya fooloo hin goone nama fooloo mana kiyya hin goone akkamii Amiiraa? Amiiraa tana? Maaltu ni xalaata kiyyaa miriyaan maal nama odaa jedhee ol galchaa nama gastii kiyya fooloo hin goone maal godhu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maal ta'e baaliyyoo asee baay'een dhageenye amma dhufe. Nagumaa mi Faatuma maal taate? Lakki waan taane banna baaburee qaldii irra hin jiru wallahi baaburii isaa kiyya waan qaldiitii miti miyuutii qabadhu mee anas hin jedhe. Wallahi qalbii miti. Jazbaa gaarii kennu miyuutii qabadhu taa'e abboon irraa qabu jechuu yookaan ishee xeennaafuu gubanne maali kun laaphayaan ishee bakka umarratti mayyaa kun wanni deemee qubna garii hin beeku kun ishee fokkataa akka kurree hoyitee abbo jazbaa. Una ayna ሰው ነው የዶንቆሮ መሃይም ኤሮ ለዛ ውጣ ዝም ብሎ ያወራል እንዴ በቃ Baariyyoo irraa naaf himee yeroo takka barbaadda. dubbadhu susu na jazbaa buufee kana gaashee waa wanni dubbata joominni mootummaa konkaa taasisaa nama du'eessin jenne dubbadhu susu. Irraa naaf hennuu keetiif galatoomii. Namni kumaa jala jirtan kuni namni kabajamaa namni gurguddaan jala jiraachuu danda'a. Maal jechuu barbaade namni tokko gaafa wal jaalatu Oromoo walitti hin finne ofii isaanii walitti dhufanii wal jaalatanii walitti dhufan Oromoon hin mari'anne. Namni tokko gisee wal jaalatee miidiyaa kanarratti suuraa nama sanii wal biratti arganii waa maaliif wal adda baatanilleen Oromoof gaafidha. Maa wal jaalatanilleen Oromoof gaafidha. Kuni dhimma jireenya nama wal jaalatu keessa waan takkaayyuu nama hin galchuu. Asirratti baastee paablika irratti isiillee mari'achiisu isallee mari'achiisu hin danda'amu. Jarri lamaan barbaadan wal jaalatan barbaadan wal dhiisan. Oromoon nikaa gooteen jirtu Oromoon isaan walitti fiddee walitti abbaa manaatiif haadha manaa gooteen jirtu ofii walitti dhufan ofii adda deeman idoon gara baatu nu galchuu jechuudha. Garuu wanni nu galchuu sa'aatii kanatti dhimma Faaxumaa miidiyaa kanarratti haasa'uu nu barbaachisu.
sababa maaliitiif dulloonii jechuudha asirratti yaa'ee sababa isheen ijoollee mana madaamiti sagalee taatee fi xiqqaa guddaan kakaleessa bahaararra osoo deemu heerume hundi jechuudha wallaahi bilaa ka sa'a umrii isaa guutuu walakkaarraa mana baaburaa akka dubartii mana baaburaa garbuu fiddee findisiisutti findigamaa ture har'a rabbii irraa mata godhee fi abbaa irraa mata abbaan sattarraan asirra ol bahee ani kaa rabbiitiin heerume isiin zinaa dadedii warra jedhullee ittiin gammachiisina waa'ee Faaxumaa irraa jireenya isiitirraa abbaan barbaade asirratti ol bahee waan barbaade haa qaaqu Faaxumaa namni nikaa hidheen jiru firii singilii taatee jiraatte abbaa feete wajjin fiddee jiraatte kun Oromoof galchu waa'ee nama wal jaalatu keessa galtanii naasa'ina yoo gadhiise inu silaasoo namni akkana naasa'u dhiirummaa yaadii dubartii takka jaalatee gaafa dhiise fedhu dhiisuu danda'a fedhu jaalatuu danda'a garuu paablika irratti bahee akkanaa akkasii jechuun hin barbaachisu sila dubartoonni biraa koota na jaaladhaa isii ari'ee jechuu barbaade moo ilaalchisaa dhageetti turte baay'ee duratti waan inni haasaa ture garuu jechi sun hin jedhamu almuhim intalli keenya rakasaa miti bana garaachiin laay fedhuu jaalata fedhu jibba abbaa barbaadee si jaalachuu danda'a abbaan barbaadde jaalachuu dandeetti silleen ilmoo of jalaan qabdu talakkuu of jala sigaleta dubartii Dubaay keessa heerumte hundi si jechuun ilma yoo of jala keettee akka geeboo jechuun wajjin heerumte harakaatan godhina jaalattee yoo dhifteyyuu rakkoo miti akka keessanii jechuudha ilma yoo of jala fiddee geegoo ilma wajjin hin heerumneen kanaafuu irraa gadi bu'a ajandaa godhachuus hin dandeettan sigalee dubartii Dubaay keessa takkattiin isii ta'e ilma yoo geegoo re'eetii fi geegoo hoolaa of jala hin qabne hin jirtu of jala fiddee ilmoo kadiiri fuutee Hasanitti neerumti ilmoo Hasanii fuutee baaburatti neerumti ilmoo baaburee fuutee baaliyotti neerumti jechuun wal beena dubartiin biyya kana keessa teettee takkattiin isii taanikaa ilma dhiiraa biraan qabne ta ilma yoo hoolaa of jala hin qabne ta lukkuu of jala hin qabne ta re'ee of jala hin qabne hin jirtu asirra gadi baatanii garuu gaafa namni tokko wal jaalatee wal dhiisu eebaluu akkana godhee dhiisanii waan isaa wal dhiisaniif hin beekan waan isaa walitti dhufaniif hin beekan ijoolleen kun wajji jiraatanii iyyuu hin beekan namni suuraa hojii ka'eef hojjumaa waan biraa dalagaa ka isin beektan kanuma bakka nama tokko gaafa wal bira argitanii dirqama luka keessa warrafan dirqama akkas wal godhan kana ka isin beektan waa'ee jireenya namaa keessaa bahaa baqa jiruu keessan jiraadha waa'ee Faaxumaa isin hin galchu dammoo sa'aatii nadhiin asirratti yaa'ee haramallaan kaleessoo bahaara gubbaa deema jechuun osoo re'ee fi hoolaa of jala harkisee dhiira biraasitti heerumu asirra bahee hidhii roottoo kana fidee wallaa hidhii dhiira miti nuyi dubartii ilaaluu nu jibbisiise kana fidee asirra haasa'u waa'ee Faaxumaa paablika irratti ajandaa hin godhatinaa dhaamsa kiyyaan dhaggeeffachuu keessaniif galatoomaa Faaxumaa sittiin dhagahamanii abbaan fedhe yoo waan barbaade jedhu wanni tokko siidhaama keessa ati dhalaadha dhalaa keessallee dubartii bareedduudha dubartii jabduudha dubartii xiqqaa guddaan si jaalatu intala hawaasni wajjin jiru of hin xiqqeessin tokkoffaa imimmaan bootu tokko dhiisi bana gara abbaa feete walloli dubartii walloli dhiira walloli yoo keessa kan kee amansiifte nama jabaa jecha namallee gocha namallee hin dandeenye taate miidiyaa qannasi sigalee yookaan ammoo paablika irratti baatee erga waa dubbattee namni waa siin jedhe ebaluun kun maaliif akkana jedhatee hin booyin imimmaan kan kee qofa arguu hin feenu nuti wanni si boochisu hin jiru rakkoo yoo jiraate